Ishi arra shonkora qixxa godhee nyaachaa jirra. Akkuma argaa jirtan kana gibbii keessa taa'aa jira. Sa'aatiin gara sa'aatii 12 deema. 11 darbee gara 12tiif deema. Caraarii qofatu hafe. Saamu'eel ni rafee fayyisaan buna dhunnee baay'ee achumaan yihuun ati jedhe ala yeroo laalu magariisa qofa. Waan das nama jedhu qofa. Ji'a tokko lama sadii booda firee waan irraa nyaadhu hundee taa'ee maafan do'achaa shonkora nyaanne jedhee baay'ee jechuudha. Ishee hordoftoota koo nagaa waaqayyoo iddoo jirtan bakka jirtanitti isiniif yaa baay'atu. Nagaa keessaan ani nagaa kooti galata waaqayyoo. Isin biras nagaa guutuun baay'een akkasin bira jiru nana mana. Kanaala kanaaf warri haaraa taatan seenatii subscribe godhaa. Warri ilaaltan immoo share like gochuun dagatinaa isiniin jechuu adaraan isin rakaa yaada qabdan komentii jala naa barreessaa isiniin jechuu barbaada. Shonkora kachi godhe shonkora kana uumamuma kootiin baay'een jaaladha dhugaa dubbachuuf baay'een nyaadha. Akkuma kana immoo gibbii koo keessatti dhaabbannan kan namaatiin haala tole dhugaa isinitti dubbachuuf shonkoricha ani kana eessitti ni jechuudha. Inkot kun qofarru akkatti ni dhalu. Namnumtillee akka waan baadiyyaa keessa dhaabnetti ni muratee gala gizee baay'ee jechuudha namni dhugaa dubbachuuf. Ennaa maal dubbachuu barbaadee tani har'a baay'ee tokko dasneennaan baay'ee taa'ee magariisa keessa kun shonkora nyaachaa jira. Kun akkasitti akkuma argitan gaara sana qaysiriin dhaabee gadi bu'ee raafuun dhaabee boqqolloo yaa akkuma argitanii waan ta'eef gibbii koo keessatti natti addafa boqqollooni. Sana booda iddoo kana immoo salaaxaan dhaabee qullubbii maddee wayii dhaabee minaamina jechuudha. Asii raafuu intini lama warqee lama kan qabuun beektu iddoon kuni koomaniidhaan booda balbala fuuldura waan ta'eef kana dhiyaatti yaadeen dhaabee warqee iddoo kana. Maaliif iddoo boqqolloon jiru kan manni yoo ta'e balballi gara warqee kanatti garagala waan ta'eef ala kanaan isiniin jedha warqeellee kana booda daabboo yeroo tolfadhu alaan bitu jechuudhaan beektu. Shonkora immoo dudduuba sana jira isa hinni dhalee kana isiniin jedhu maashaallah jira sumaani. Achiin qilleensa waaqayyoon eebbisee naa kenne kana fudhadha shonkora nyaachaa jedhee dhufee taa'ee jechuudha. Balbala keessa innaa baatanii magariisa laaltan baay'ee tokko dasiisin jedha jechuudha dhugaa dubbachuuf. Anna akkasitti nyaachuutti jedhe gamaa gochuu hin danda'amu. Gochuun hin danda'amu ijoolleen. Anna magariisa fi magariisa qofa. Margallee barbaannan jira iddoon bunatti danfisullee jira asuma asitti jechuudha. Innaa kan isin garamu girisiin haramaa wayii sirreesseen dhufe immoo garuu duraan toon buna danfisiin haramaa sana sirreesseen dhufe isaan dhufnaan immoo buna danfisee achiin taa'e jechuudha. So maal isinitti taasisaa jira gaara sana qaysiriin dhaabee walakkaa raafuu qoqossee sa'aniin dhaabee gargadiitiin immoo qoostannaa jechuudha. Innaa waaqayyoon eebbifamu kana hundumaa inni godhu jechuudha. Una dhugaa dubbachuuf footoo magaalaa mana kireeffanne tokko ta'e iddoo bishaan keenya buufannu mana kifilii kireeffanneen ala waa tokko gochuu hin dandeessan akka garaa keessanii sanan suuqxan otoo hawwii ogummaa isaa qabdan jechuudha. Garuu magaalaa gugurdaadhaa ta'e iddoo dhaabda waan gootan arongaadee kanan argatan kana jechuun eebbaa jechuudha. Ana baay'ee tokko dasneedha yaani isiniin jechuu barbaade taa'ee nyaachaa jira. Margi kunuus na jalas marga jechuudha. Marga gizee baay'ee ayyaadahu jennee achuma amna ladduun taa'u kana jechuudha. Gizee baay'ee hin margicha kana fuudhee karaa barandaallee dhaabee margee jechuudha naa bareedee. Innaa akkasii sila shonkora kana qaxaqqatuuf furdachuu na dhoowwu ta'uun ooluun marreeban qaxaqqataan mandaakaa. Dhiqee bana garaachillee shonkora gan normaali. Rakkas godha jechuudha. Akkasika maal jettuumi waaqayyoon
Isinillee iddoo waan arongaadee tokko suuquu yoo hawwitan suuquu dandeessan isiniif haa kennuun isiniin jedha. Namni tokko baay'een ogummaa tokko qabu waan godhuudha. Namoonni tokko tokko beektu qodaa fa'ii keessatti kan hojjetu jira. Maaliif hawwii fi ogummaa bakka das jedha jechuudha. So akkasii cararii maddee kun deemaa jirti mul'atti. Anaan achitti. Namoonni tokko tokko immoo furdattee maayinii waan ta'e jettanii dura qal'attee of eegii of kokkosinaan jettan. Amma immoo furdattee ara makaraadhuma keessan. Makaraadhuma keessan ebbo. Makaraadhuma keessan. Humna akkasii fuula kanaan didee uqqadhee malee fufurdadhee maaliif baqa. Isin tofee ginaan jedhe ani muuqii dhugnaan bukkee lamaan baafnan dhiise qattasin jennaan immoo muuqiitti jallise jechuudha. Akkasii isiniin jechuu barbaada kun akkasitti eebba waaqayyo iddoo waaqayyo daba hoolche nama teessisee godhi namaan jedhe irraa nyaatta namaan jedhe ammoonnaa teessan ilaaltan marga jiidhaadha. Biqiltuu gadi suuqqattan boru firii kan irraa nyaattanii የሆነ ብቻ በቃ ሲንድንቃችሁዳ ከናፊ ነምኒ ቄሳ ኬሰቲሞ ዋን ሀርጌሱ ቀነ እንደስነን ጀዱ ዱጋ ዱበቹ ከና ወገረሙ ወጋ ከና ያው garatin baadha dandee gadiidhe kotkoteen dhaabu ture boqqolloo bicha dhaabne ergitanii turtan dura dinnicha wayi dhaabira garuu akkasittu baranas immoo daa'ima saamin deemutti jedhee innaan kotuudha qunnaa wanta gochuudha dhufeenna faana dhoqqee keessa waan ta'eef baay'ee namatti hin tolu. Hundaafuu amma waaqayyo iyyame tamasgeen baqa tamasgeen. Tamasgeen. Hunat tamasgeen bata. Ani waaqayyoon nan galateeffadha akka kootti jechuudha. Ana akkasii bilbilli kun nikkiseen harkaa cabee tabalaashee hin deebisee dhugaa dubbachuu bilbilli bakka harkaa caccabaa jira. Anumatu seeratti wallaalee garuu waggaa afur qabadhe anumatu xinnoo wallaalee haaleedha. Sagalee na jalaa balleessa na waraabe sagaleen hin jiru amma ofiifan rikardiitti godha jechuudha. Sagaleen dura itti waraabe hin qabu jechuudha. Walakkaa ga'ee dhaabatee jira. Spiikarii isaatu na jalaa tuqame jechuudha yeroo lafa rurrukutu. Ndaaqonna rakkise waan ta'e na jalaa nyaatti. Sana ni dhaabe haati jechuudha. So akkasii dogoggora gaa sagalee naamnaaf dhiifama yeroo baay'eedha. Hundaafu garuu waaqayyo na ulfaatu. Tolasaa fedhasaa qilleensa gaarii nuti kennee waan garuu san agarsiisee namni kiffiyaadhaan hin danda'u. Oksijiinii gatii malee fudhannee maaltu isaaf kaffalamaa garuu tu natti yaadan tu na kana fixeen jedha tosin faanaas ogar tokkeessaa fixe viidiyoo kana like share godhaa isiniin jechuu barbaada.